Bilisoomna maal gooneetu hidhanneeti, hidhachiisneeti, tokkoomneeti, wal jaalanneeti, miira keessaa baanee miilaan qabsoofneetidha jecha. Sirni gabroonfataan har'a afaan faajjii uumee, arraba dheeratee, golga miidiyaa garaagaraa fayyadamee, nama garaaf jiraatu qofa kan hin baranne walitti qabeetiin ittiin burjaaja'u kuni, sila nuti tokko hin taaneefidha nurratti mootii ta'uutti jira. Nurratti mootii ta'aa ture malee osoo nuti tokko taane lola iyyuu nun barbaachisu. Ammoo lolli illee nu feesisa. Afaan qawwee ka amanu afaanuma qawweetiin waan ofirraatii cabsaniif jecha. Mootummaan dhufaa darba hin kufa. Garuu waatu jira. Mana jiguu ka'u keessatti ka baqatutu jira. Osoo ejersi jiru ka somboodhaan utubaa dhaabbatutu jira. Osoo ejersi boroo kee jiru somboodhaan akkamiin utubaa dhaabbatta? Mootummaa gabroonfataa kufaa jiru akkamiin duukaa kaattayyu? Guyyaa inni sirratti jiguuf beektu. Obomboleetti hamaatu jira jecha.